Dhaggeeffadhe narraa adabachuu jennaan isinitti dubbadhe jechuudha. Kanaafuu nama miira keessa galchitanii, nama xuyixanii, namni gaafa waa isiniin jihe deebistanii boochanii jechuudha. Boo'icha keessan gaafa laalu immoo garaan na badee jechuudha, akka maakitti. Garaa koon na badee. Maaliif jennaani, ani ilmoo hiyyeessaati, intala miskiinaati anuu jechuudha. እኔ ራሱ የደሃ ልጅ ነኝ እና saniifuu tujjaara ta'e isin hin arrabsine beeytanii anuu jechuun wanti hubachuu qabdan. Osoon tujjaara ta'e isin arrabse isin dhaga'amuu qaba. Anuu miskiina ganaa baqattuu biyya baqaa keessa jirudha. Saniifuu nama kararra jiru isinitti dhaggeeffadha. Waan tokkoon isin hima. Uummata koo, uummata na jaalatu, uummata kabajamaa hunda keessanuu baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Akkasuma immoo isin waan na arrabsitaniif takkiin immoo isin sodaadhee osoo hin ta'in, just sammuu koo waa hin fudhanneef waa isin jechuu barbaadeetti. Okay? Hubadhaa, as biratti isin sodaadhee arraba keessa sodaadheeti miti. في soup تاني، في vegetable بقى، في مشروم. Kanaafuu warri yoo natti aartan jiraatte immoo dhiifama ishee. Ani nama aarsuun jaaladhu. Ani ilmoo nama guddaati. Ani ilmoo nama guddaati dhugaa dubbachuudhaaf. Gisee hedduu wanta miira keessa seenee isin arrabsineef, isin hin dubbanneef, nama guddaarraan dhaladhee. Okay, maatii guddaa kabajaa qaburraan bahee saniif kabajaa koo eeggadha. Gisee hedduu warra koo, haadha koo, abbaa koo fakkaachuu barbaada isin galee akka miirri na godhe takiin akka barri na godhe ta'uu hin barbaadu. Okay? Akka miirri na godheef akka barri na godhe ta'uu hin barbaadu jechuudha. Bara jalaa fi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Fayyuma. Nageenyi si badhaadha. Badhaadha, nagaa. Fayyaa, akkamas? Jira walaa, alhamdulillah. Sirra baay'ee kan si jaaladha. Baay'ee sulfeessaa. Sagalee itti Baay'ee si jaaladha. Baay'ee sulfeessaa maakii hedduu si hordofa. Akii bareedduu, billaa aleika. Maal itti Alex? Aleika ija nama dhaabbataa, bismillah maashaallah fakkaata. Eh? Maal? Sagalee ol kaasi, bikka sagalee natti iyyuu jira. Faayattee as baatee maashaallah sirraa jennee jirraan jee. Maal jee? Yoo kiyyaatiin dhageessu. Amma ni dhagaa. Faayattee jirtaa, maashaallah sirraa jennee jirraa maatii. Hayi. Galatoomi, galatoomi. Ayee, hin badinaa ishii, thank you. Hayi. Maakii. Taatee. Maakii koo. Maakii gameiin qaba. Family keetiin naa himi koo, gameiin qaba iftaan guyyaa 4, guyyaa July 5. Himadhu, himadhu, dhagaa. Ayi, family maakii na jiraadha, na ulfaadha, horaa buleedhe. Ani gameii guddaa qabaa guyyaa qidaamee July 5 halkan keessa sa'aatii 3 narraa nafinaa uummata Oromoo saniin jechuu barbaada. Ayyaa dhoko irraa nafinaa guys hundi keessanuu. Eshi, hin badin. Gameii guddaadha yee, galatoomatillee naaf jira. Rakkoon hin jiru. Kan nama daftee baaftee ama kuus duraa akkanaan asirra ilaalani. Allo, salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirta Maakishaa? Nagaa walaa, alhamdulillah. Miskiin namtee baay'ee si jaalatte, ati maali? Atillee. Aboo ani aareeti malee jibbaa keessan hin qabu bar wallahi na aarsitaniitin jee. Laa. Kunoo galchine. Laa wallaa dhugamaa jechuun akka ati aarteellee namni garma mara si wanna dhiyaatin garma mara rakkatte. Akkasii wama takka yaaddeeni walla. Cunqursansaniif jee bar. Gammoo dhiifama gaafadheen jira bakka. Irraanfadha kanuma haasawaan oliin aadaa jala deemtanii. Laa hambe san jedhaan jiru jechi kiyyanu mana kan kee seennee fata jennee si waliin taphannee malee jechuun jibbaa biraan qabnu. Kanumaaf mana kan kee seennee nu seensiftee si waliin taphannee gadi buune kanumaaf itti gammanna malee waan biraa maali. Akkuma ati nu jaalattu sillee jaalannaa nullee yoo tokko tokko si jibbe ati sallaalteeti. Wallahi jibbaa nama tokkoon qabu. Ilma namaa tokkoon jibbuun. Just nin aare ni beektaa ilmi namaa haaraa miree daan kana dabarraan ofirraati dubbadde si galee. Wallaa nu dhugaan si jaalannaa ija akka naannootitti wallaahi akkasii. Haa namnillee si aarsullee ajandaallee si godhataniillee hin barbaannu nu. Akkasii atillee jechuun uummatallee jala buutee yoo nallee jette namni tokko tokko keessa akkasii nu jajjabaadhu siin jedha gashtii ta'e. Beekaan jiru bari iddoo dhugaa rabbi maaluma ta'e bakka of keessa si yaadannaa irraanfata gisee hundi. Fayyida miti? Eeshi fayyaa ta'e alati. Silkiin koo 7% qaba. Bakka irraan bu'uun qaba. Nagaatti guys. Awwa baate. Okay, ati እንደውም na kabajuu qabda soddaadha bara naa ta'e. Waa'ee kiyyaa maatii Isii rabbi nu abaare soddaa yaa bartuu. Yoo. Soddaa haadha abbaa isiin. Intalti ammaa achi deebitu waan sanii yaadde Intala deebisuun akkamitti taasif jammaramtaa? bakka hin deebinedha. Akkamitti deebisanii intala deebitu kennine nuti hayi takkuunsanii qabatan malee. Yaa namni martinuu an soddaa dhabe an soddaa dhabe jedhee mucaan jala bakka bobaan qabachuu barbaade. Walla anaa fi maakiin iddoo takka ollaa takkatti guddannee baajiin duraati malee maakiin dhufe. Safara takka maatiin wajjin. Welcome. Maal jettan amma Amma jalaa amma baatu. Namni martuu as bira wal qixa sii galee hin banattamoo hin banattu dhumati. As gubbarratti amma taphataa nu family waliin haasaa jirraami. Viidiyoo kee banattu. Hangam Dhaqaanii ammoo yeroo biraa haasa'e barbaadde. ችግር የለም. Maal jaddattaan si deebisa. Maal Yoo banutti haa viidiyoon hin bana jee bar hin banaa garuu ati maal jaddattaan si deebisa. Ara si arguuf jarjare. Warreen hin banaa abshira. Profile irra jirtu simaa? Ee xiqqoo dugdaan achi garagale malee ni mul'ataan. Maal gocha onkolaa achi gargaltes gargaltee deemtu. Fooqii gamasiisanii ilaalaa jira ibsa. Jarmanii keessaa dheertuu fidanii achitti ilaalaa. Jarmanii illee deemtee qaata Giriikin deebite. Ee maal godhanii jiru? Maal godhanii bakka kana qabatte. Faransi illee dhufee ilaalee Faransi illee dhuftee hin taatu. taatu. Maal argitee? Ma argaga? Dhuguma garuu Paariisiin hin jaalannu wallahi. Namaa waliin argisaniif. Namaani.